ayyaana aduwaa roobii dhufuu kabajamu ilaalchisuudhaan egzibishiniin yookiin argisiisni magaalaa Finfinnee mana dubbisa kitaabaa Abrihootitti banameera. Argisiisicha kan jalqabsiisan ministiri ministeera aadaa fi ispoortii obbo Qajeelaa Mardaasaa aduwaan biyyoota Afrikaa bittaa jala turaniif abdii bilisummaa kan dhume ta'uu himani. Injifannoon Adwaa yookiin waraanni Adwaa waraanota gurguddoo addunyaa irratti gaggeeffaman keessaa isa guddaadha. Itoophiyaan lola kanaan Xaaliyaanii injifachuun ishee biyyoota Afrikaa bittaa jala turaniif abdii bilisummaa akka uume seenaan ni mul'isa. Argisiisichi hambaalee aadaaf seenaa gootota Adwaa irratti injifannoo galmeessisanii daawwachiisuun guyyooti sadiif banaa akka ta'us dubbataniiru. Hambaaleen killayaa fi qabatamaa waan jiraniif gara egzibishinichaatti dhufuudhaan meeshaalee waraanaa loltoonni itti fayyadamaa turan ilaaluun ni danda'ama. Hambaaleen tokkummaa fi gootummaa abbootii keenyaa mul'isan agarsiisaaf dhiyeeffamaniiru. Fakkii gootota duula Adwaa irratti hirmaatanii keessaa muraasnis agarsiisaaf dhiyaataniiru. Hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa aadde Sa'aadaa Usmaan qophicharraa waan arganii fi hubatan nutti himani. Akkamitti gootonni keenya ga'ee isaanii akka bahachaa turan, meeshaaleen keenya Adwaatti akkamitti akka duulaa ture, dubartoonni keenya immoo Adwaa keessatti injifannoo kana gonfachuu keessatti akkamitti ga'ee isaanii bahachaa akka turan, injifannoo kana booda immoo garamitti akka dhaqne gara dippiloomaasiitiin itti deemne kan agarsiisu. Dippiloomaasii booda immoo biyyoota Afrikaa keessatti Adwaan kan biyyoonni Afrikaan hundi gurraachonni ittiin boonuu danda'an kan ta'uusaa ifatti egzibishinii kanaan durarra hanga dhumaatitti kan agarsiisuu fi akkasumas ga'ee sabaaf sablamii hundaatu jechuudha. Jeneraalota duula Adwaa irratti loluu fi lolchiisuun hirmaatan 11 keessaa 10 Oromoo ta'uu kan eeran aadde Sa'aadaan fakkeenyummaa tokkummaa fi gootummaa dhaloonni ammaa injifannicharraa fudhachuu qabu himaniiru. Akkuma kalee dheengadda torban dabre keessatti hidha laga Abbaayyaa Adwaa lammaffaa injifanneetti baane dhaloonni ammaa immoo guddina biyya kanaa, dinagdee biyya kanaa guddisuu, badhaadhina biyya kanaa qabannee deemnu kana fiduu keessatti ga'ee olaanaa qaban jechuudha. Biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa fakkii gootota Oromoo duula Adwaa irratti hirmaatanii fi bosonatti galuudhaan miseensota raayyaa Xaaliyaan irratti rukuttaa gaggeessaa turanii dhiyeesseera. Aadde Qidisti Laggasaa ogeettii argisiisa biirichaati. Baalchaa Saafoo yookiin Baalchaa Abbaa Nabsoo, Taaddasa Burruu, Garasuu Dhukkii fi akkasumas Abdii Sa'aagaa Finfinnee dhufneerra. Meeshaalee waraanaa gootonni Oromoo itti fayyadamaa turanis daawwatamaniiru. Sagantaan argisiisaa kun biiroo aadaaf turizimii Oromiyaa, ministeera aadaaf ispoortii fi bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin kan qopheeffame ta'uun ibsameera.